Yaa salaam, yaa salaam. Dhiyeenya kana viidiyoo tokko asirra waraabuu kun ni yaadatama. Iddoon kun iddoo bashannanaa taa'u, iddoo haara galfii bishaan Haroomayaa irraati. Akkanatti kana duuba jiru kan agartan jedhee yaada. Iddoon kun hundinuu haa dhiyeenya kana ijaaramee dheengadda kabajamoo Dr. Ifraa Waziir akkasuma Afyaa'ii Caffee Oromiyaa Sa'aadaa Lamafaa wajjin kan eebbisan giddugala bashannanaa bishaan Haramayaa irraati, waan ajaa'ibaati, bareedduudha. Bakka nagayaa, bakka haara galfii, akkasuma bakka ijaafillee toltu, bakka viidiyoo garaagaraa itti waraabuu dandeessu. Waan ajaa'ibaa dhiyeenya yeroo gabaabduu keessatti hojjetamee xumuramee kun tajaajilaaf banaa ta'ee jira. Ni agartan jeetii yaada. Duubni kun guututti laata. Kana fakkaata jechuudha, yeroo gabaabduu keessatti hojjetamee xumuramee tajaajilaaf gahee jira. Waan ajaa'ibaati, waan ajaa'ibaa dhugumatti. Kana fakkaata, waan hedduu egaa ganaa waa hedduu ilaala, karaa gubbaa kan seenanis keessattuu ijoollee tiktokaraa, ijoollee yuutuubaraa, ijoollee bakka hundaa'u hedduu takka qalbii nama hawwataa, hedduu takka qalbii nama harkisa, keessattuu galgala fa'aa akka ajaa'ibaatti. Honoraal iddoon kun iddoo teessumaa, iddoo teessee itti hafuura fudhattu, iddoo taa'anii fakkeenyaaf gareen xiqqoon takka yoo dhuftee asitti waa qopheessuu feete as bakka taa'anii jechuudha. Bakka taa'anii fuuldura kee ammoo kan jiru bishaan akkanatti galgala fa'aa keessaa ifaa garaagaraatiin dabaalamee akkana mul'ata jechuudha. Bakka kana fa'aa dhaabbatanii gashaggooyyee asii garagaraa asirratti taphachuun, bismillah, backgroundii kee kun kana maal akka fakkaatu tilmaama nama dhibu jechuudha. Kana fakkaati. Laal. Bismillah, maashaallah. Reefuu yeroo kunoo laal, hoteeliinis bakka kana hoteela jiraas. Asitti sogguu dhuftan itti gurguruu dandeessanii. Achirra olaas ganaa xumuramuu jira. Ganaa green hin taane, amma dhaabameeti. Amma ganaa green ta'uu jira jechuudha. Achirra olaas ilaa oliititti bakka hargalfii ilaa bakka seensaa sanitti akkuma ajaa'ibaatti tolfamee torfii kana keessa akka kanaatti green areaan isaa jedhameeti eegama. Amma tunniin cufti warra bashannanaa dhufe jechuudha. Warra bashannanaa dhufe laal. Waanuma ajaa'ibaati bar. Kanneen ifaasaa gadi jira. Akkana babbareedanii. Bakka gartee halkanis itti bashannanan, hoteelan babbeekamaa, hoteela jajjabaa istaandaardii eeggatee santuu hafaa. Maaliif bara dheengaddaatiif bara kaanis wanni inni jechuu ture, Maamul Yusufaa wajjin achi gara olitti osoo iddoon tokko gartee iddoo bashannanaa asirra nu ijaarame jedhamee ture. Honnoota saaqamee jira, kan irra hafu hoteela beekamaa, hoteela jabaa, waan aadaa eeggatee, waan hawaasa fakkaatu akkuma kanaan itti akka nu dabaltan abdii isinirraa qabnaa. Kabajamoo Dr. Ifraa Waziir, akkasuma hooggantoonni keenya warri akka Mul'ataa Bushiraa, warri akka Alamaayyoo Taaddasaa, warri gartee achi gadi warri akka Abiyyuu Tarreessa, isin hundinuu gartee dhugumatti hawaasaaf carraaqanii jirtanii, waajjirri carraa hojii uumuutis isin wajjin hedduu takka gartee carraaqee jira. Warri nageenya isaa akkasumatti nageenya isaa gartee kabachiisuudhaan magaalaan Maayaa, keessattuu harri bahaa kun takkaa takkaa gartee nageenya isaa eeggatee halkanii guyyaa dhaabbatee akkanatti osoo rabshaan tokko biraatti jirtu gartee asitti hin mul'atin, akkanatti gartee hojii eegalamtee xumurchiisuudhaan, hojii eegaltee xumurchiisuudhaan misooma gara fuulduraatti akkasuma immoo gartee. Aadaa guddisuu keessatti, aartii guddisuu keessatti, gartee turizimii guddisuu keessatti gaheen isin taphattan gahee guddaadha, gahee leencaati. Saniifuu hedduu galatoomaa jechuu barbaada. Jijjiiramni akka gartee Facebook irraa yookaan social media irraa afaan haasawan osoo hin taane lafarratti jechuudha. Qabatamaadhaan lafarra jira. Jijjiiramni lafarra jira malee qilleensarra hin jiru. Waan gartee qilleensarra haasawnu san dhiifnee lafaa kana, qabatamaa lafaa kana, hawaasa keenya asii kun maalirra jira waan jedhu osoo ilaallee hedduu kanatti tola, hedduu kanatti bareeda. Maaliif? Dhugaan harka Rabbii jirti, dhugaan harka Waaqaa jirti. Hojjenneen lafarratti malee qilleensarratti miti. Warri achirraa waan biraa qaroo, warra gartee daldala isaaniitiif oolfatan, warra gartee akkaawwan isaanii guddifachuuf qofa waan biraa olola biraa maxxansanidha. Saniifuu dhugatti qabatamaa irratti lafa jirti jechuun wanni godhan. Maaliif?